الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. أي ألم تر jechuun beekumsi keen geenye yaa ergamaa kiyya. ألم تر jechuun saatiin agarree jemma. إلى الذين أوتوا gara warra kennamanii نصيبا jechuun qooda yookiin carraa من الكتاب kitaaba irraa ta'e ka kennamayya, qooda kitaaba irraa ta'e kennamanii, warra hireen kitaaba gartee kennamuudha isaaniif geeyse hin beeyne isaati yaa ergamaa kiyya jemma. يدعون jechuun ka yaamaman إلى كتاب الله gara kitaaba rabbii sanitti ka yaamamayya. ليحكم بينهم akka jidduu isaaniitti murteessuuf kitaabni suni. Amma warruma isiniin dura yahudaa fi nasaaraa ta'e kitaaba kennamee ture, kitaabuma isaanii sanitti hoggaa yaamaman, ليحكم بينهم kitaabnummaa isaanii sun akka jidduu isaanii murteessuuf. ثم يتولى duuba garagala فريق منهم gareen isaan irraa ta'e garagala, kitaabnummaan isaanii sunuun ta'uufi. وهم معرضون isaan sun garagaloodha aaduma isaaniittuya, ummata haqa fudhatuu miti, haqa jalan deemani. Inuu kitaaba yookiin quraanaati ergamteen kana dhiisii kasaanii sayyotti himteehu jalan deemani. ذلك jechuun diduun isaanii suniya, garagaluun isaanii sun بأنهم قالوا isaan ni jaanii tanaafi لن تمسنا النار ibiddi nun tuyxuu إلا أياما معدودات guyyootuma lakkaawamtuu taate malee nun tuyxu jan. Kunoo ibiddiya, mee guyyoonni lakkaawamtuu taate tun guyyaa kami dhiiroo? Addunyaan bara 7000 jan, waggaa 1000fis guyyaa tokko qixaaxamna, waggaa 1000fi guyyaa tokko saniifuu torbaanuma tokko qofa azaaba keessa teenya malee achi booda Nabi Muhammadii fi ummata isaatu dhufee nurraa bakka bu'a janamma. Yookiin hanquma abbootiin keenya dibicha gabbarte sani bultii 40 jechuudha. Nuti immoo yoo xiqqaate torbaan tokko teenya, yoo guddatte immoo bultii 40 jan, achi biran dabarru. Tanaafuu hin barbaachisu, akka fedhii teenyaa hojjechuu qabna malee kitaaba jalan deemnu janamma. وغرهم jechuun isaanni dage, isaanni sobe في دينهم amantii isaanii keeysatti ما كانوا يفترون kijiba uummatan saniiteetu isaan dage, kijiba uummataniituma ifumaa wal qaraatisan san, aadaa abboota isaanii ta walirraa fudhatan saniiteetu isaan sossobee akkas isaan godhe amantii jala deemuu dhoorkeya. فكيف jechuun mee akkuma ta'u ta'an jema rabbiin. إذا جمعناهم gaafa isaan wali qabne ليوم لا ريب فيه في يوم laamattiin tun maanaa fiidhaati janamma. Harfiin jarri inumaa'u ظرف maqaa zamanaatii fi maqaa yerootii fi maqaa bootaa irratti hoggaa seente yeroo baay'ee maanaa fiittaati janamma. فكيف mee akkuma ta'u ta'an dhiiroo. إذا جمعناهم gaafa isaan wali qabne san ليوم لا ريب فيه guyyaa isa keessa shakkiin hin jirre san keessatti. ووفيت jechuun guyyaa galata galfamtu san كل نفس cuftummaa lubbuudhaatu guyyaa guutamte. وفيت jechuun وفاء jechume guutanii fi kafaluu jechuudha. Saniifuu ووفيت jechuun guyyaa guutamtee galata galfamtu san كل نفس cuftummaa lubbuutu ما كسبت waan hojjette san ammayyaa. إن خيرا فخير وإن شرا فشر ya, yoo toltuu taate toltuu, yoo hamtuu taate hamtuu. Guyyaa lubbuun galata galfamtu san meekamuma ta'uu ta'an. وهم لا يظلمون jechuun guyyaan miidhamne san, guyyaa nam tokkolleen hin goddaamne. Meekamitti khayrii ati hojjate si duraa hir'isuudhaayya, hamtuu atin hojjatin sirratti ida'uudhaan, guyyaa namni hundinuu hin goddaamne, guyyaa namni hin miidhamne san meekamuma ta'uu ta'an. Isaanumaa teetu ifiif miidhe, nuti isaan hin miine. Galatuma hojii isaanii hoggaa isaanii galchine mee godamseenuu ta'an jemma rabbiin. قل اللهم ji'ati yaa ergamaa kiyya اللهم yaa rabbi مالك الملك jechuun yaa ka mootummaa harkaa qabu, yaa ka mootummaan harkasaa jirtu, yaa ka mircaan harkasaa jirtu. تؤتي الملك jechuun mootummaa ni kennita من تشاء nama feeteef kennita. وتنزع الملك jechuun mootummaa ni fudhattaati ممن تشاء nama feeterraa ni fudhatta jayya. Mootummaan harkuma rabbii jirti. Ka waggaa 72 bulchuus, ka waggaa 40 meeqa bulchuus, ka waggaa 100 bulchuus rabbumaatiitutti kenna janamma. Maal irratti kana jeemee dhiiroo? Jarri Yahuudaadhaa ummanni Banuu Israa'el sun ergamaan nu keeysaa malee hin ta'u. Eeysaa ummatoota Arabootaa zallaanii kana keeysaa ta'a. Saniifuu Nabi Muhammad ergamaa dhugaatii miti jaanii didan isaan. Kanarratti imma Rabbiin akkana ji'i je'eeni. Allaahumma jechuun yaa Rabbi maalikal mulki yaa ka mootummaa harkaa qabu. Tuutil mulka mootummaa ni kennita. Man tashaa'u nama feeteef kennitaati yaa Rabbi. Watanzi'ul mulka jechuun mootummaa ni fudhatta. Mimman tashaa'u nama feete irraa fudhatta jeeyya. Joorja Buush isaa addunyaa waliif bocolefaa Rabbiin irraa buuseeti. Fidee kanuma biraa gurraacha bakka isaa san kaa'e jechuun Rabbiin. Watu'izzu jechuun ni jabeessita. Man tashaa'u nama feete ni jabeessita. Watuzillu ni laaffifta ammaas ni xiqqeessita. Man tashaa'u nama feete ni xiqqeessita. Biyadikal khayru. Mootummaan harka kee jirti. Toltuun yookiin harka kee jirti yaa Rabbi. Abalu jaba abalu nukileera tolfatee maaree ta'e jaaniituma odoo odeessanuu. Wani takka illeen 0.5 illeen qabu kunoo agayyee ka gara qabrii deemuu jira jaaga. Biyadikal khayru moo'iyee toltuun harkuma kee jirti ati yaa Rabbi innaka alaa kulli shay'in qadiir yaa Rabbi ati waa hundarrattuu dandayaadha. Dandeeytuma teetiin nu harka naqi tuuliju leeyla. Tuuliju leeyla jechuun halkan ni nayxaati yaa Rabbi. Finnahaari jechuun guyyaadhatti ni nayxa. Halkan fuutee guyyaa amma maal jechuuf deemamma yeroo garii guyyaa dheerata yeroo garii halkanii dheerata. Guyyaa yeroo dheeratu san amma halkan irraa hanqa tokkochi deemee fudhata jechuudha. Halkan ammoo gizee dheeratu san guyyaa irraa xiqqo ni murata. Tuulijul leeyla jechuun yaa Rabbi ati halkan ni nayxa. Finnahaari jechuun guyyaa keessa nayxa fiddee jechuudha. Saniifuu yeroo silaa duratti guyya beekan halkan taate jechuudha yeroo garii. Watuulijun nahaara jechuun guyyaa ni nayxa maasiise. Filleeyli halkan keessa ni nayxaaya. Yookiin immoo guyyuma kana keessa bakki dukkanaa jirti jechuudha. Lafa holqaatii fi bakka adda addaa lafa boollaa fa'a amma kanuma silaa guyyaadha. Dachiin dukkana jechuudha. Akkasuma ammaas kanuma silaa halkanii kunoomma nutu ifaa keessa jirra. Yookiin addunyummaan tunuu ifaan guyyaadhaa kun yeroo takka qofan ifuufi jechuun magaa. Gizee asii halkanii bakka biraatii guyyaadha. Gizee asii guyyaadha ammoo bakka biraatii halkanii jamma. Kana hojjechuun yaa Rabbi hojii teeti. Watukhrijul hayya jechuun akkasuma jiraani dhalachiifta. Watukhrijul hayyaan jiraani baafta. Minal mayyit jechuun du'aarraa ni baafta. Qillee lukkuu duutuu tanarraayi lukkuu yookiin hicaaca gartee egaa lukkuudhaa baafta jechuun mata lubbuu qabdu. Watukhrijul mayyita jechuun du'aa ni baafta maasiisi. Minal hayyi jiraa keessaa ni baafta. Lukkuma jirtuu tana keessaa qilleen duutuun sun baati jechuun mata lubbuu hin qabne. Eegana lubbuu horti. Yookiin watukhrijul hayya jechuun muumina ni dhalachiifta minal mayyiti. Kaafirarraa dhalachiifta jayya. Aazarfaa keessaa nabiyyallaa Ibraahim baaftaati yaa Rabbi. Watukhrijul mayyita jechuun akkasuma ammaasiis kaafira ni dhalachiifta minal hayyi. Muumina jirurraa ni dhalachiifta. Nabiyyallaa Nuuh faa keessaa Kana'aan faa baasa jechuun Rabbiyya. Watarzuquun ni kennita man tashaa'u. Nama feeteef ni kennita bighayri hisaab. Lakkoofsaan maletti rizqiin atitti kennuti rizqii guddoodha. Hayyee saniifuu namoota garii lakkoofsaan maletti kennitaati yaa Rabbiya.